Ashamar kafune kabajam tota dawat tota walif TV nageni Kenya kabajafi chalala bakajatan meratsna kabujecha amadu saati kana sinitina ustarati angafota odu. Manni mare wali kala immota islam ma Ethiopia ayana ideal fatter wagga kuma tokko filippa free favorite mer faffa sababe fachun erga bagagesani dabasse ayani barara sidama fi jecham balala magala wasatti sirno tagaragaratin kabajame oleram lola sudan ke saguya cha fafde majrun anga matina mondi ipasadi chalan warani chan lupu sani abu apani fayya dunya gabase ammo garaw odu balinan kabannetan cha odu tseti munkar sin fana trummo ani benya shiramuti manni mare wali gala immota islam ma Ethiopia erga gagesani dabar sejira manni mare wali gala immota islam ma Ethiopia ideal fatir barakuma tokko filippa frevorta ma final chisun ordofto tamanta islam maraf erga gagesani dabar sejira presidentin manni mare wali gala immota islam ma Ethiopia sheka ibrahim tufa somni ramadana bi familki qabun akatumra mufqa mole tumsan galate fataniru saganta aftra dandira akamilkaw ojilen ojetaman buqabe setau iman ideal fatrin barana bi addata en akkata barsifata manticchan akkarawatamus eran ordoftonia manticchas guya ideal fatir akkata gargarun ayanicha kabachu akka kaban aman sirnaaji baranafis manni maricha tiyefanano jecha wanjiruf imaltonia jis dursani qopau akka kaban imanirum hawaz muslima tokumaisa cipsacha nagenyaf dabachu akka kabus sheikh hajin amaniru halum wal fakkatun manni mared immota silamu maromia ideal fatir barakuma tokko filippa afriyafurtama final chisun ordofto tamanta silama maran baga gesan jere jiram presidentin manamare immota silamu maromia sheikh jamal musa kuyanida yo batin mulatte jimata yo mulachu patte mo sambata ta u akadandau ibsan ordofto nyamanticha kuyadi al fatir akuma barsi fata mantichan rakata gargara yanicha kabaju akakaban amaniru ayani barara sidama fiche chambalalan magala wasatti sirno tagaragaratin kabajame olejira sirna kanaratti argamun erka kandabarsan ministeri turizimi ambasadar nasse chali topian muzemi ampale kila kosadada edof kesatti kabatte jirti jiran kabenyi kufama topian kabdukunnen agar siftu ashara karo makanan dura ture midagina kenya harra akkasumas abdi badadina fula dura kenya tis jiran topian kenada druma adunya titin kamtu kabenya ada dilpi kabdi jiran ministeri turizimi ambasadar nasse chalin ayani barara sidama fiche chambalalan duda naga jalala tokumma fi obulumma kanchalak sisudas jiran ayani chikalumat sidama kofata uradarpe ambasena dunyata un kalmaus ambasadar nasse chali yadachisaniru yatindame turizimi fayadama dinakte fi awasumma itifufinsa kabu aka argatuf kabenya turizimi jiran sirnan misom sufi sarakadile dunyati beksuft yefanano jetama jirachus kasaniru ayani chisrakko nagenya tokko maleka bajame tumramu birombul chinsafi nagenya nanicha bekse chiram oganam biricha obola mayo timotheus archive sanitti ayani fiche chambalala magala wasatti kabajame ture rakko nagenya tokko maleka bajame tumramu ifsaniru ayani chikarana karakka tumramu fra ayani tsa biya police infrala police sidama fijratoni magala wasa shorawlana ba tanif galate fataniru Bulchinsi magala finfinne yanadi al fatir sababe fachun lamile galli gadana kaban kuma torbata mito kolif maddi kode kantiban magala finfinne adadani chabeben lamile galli gadana jiratan kuma lama fit ibalama olif maddi kodaniru bulchinsi magalicha boti kabenya magalicha walinta un pasibri milon ibalama shantaman madicha kodera wajicharatis tola oltonni kumni torba ol irmachun eramera adadani chweta soma ramadana lamile galli gadana argatan walin sirnaftra rawachu eru ayani charatti maddi qodutti dabalatan lamilef jalala qabnukan mulisnuda jiran ayani chasabebe fachun manenjirenya aru faman sagaltami tokko mangudota fi kanenumna inqabnef kanken namuta u ragan biro bulchinsa fi nagenya magalicha argame ni mulisa
Oduu keenya biyya alaatiin yemenitti sadaqa ramadaanarratti namoonni walirratti kukkufuun lubbuun namoota 78 darbuun dhagahame. Yemen magaalaa sanaa keessatti namoonni sadaqa yookaan deeggarsa ramadaanaa osoo fudhataa jiranii walirratti kukkufuun yoo xiqqaate lubbuun namoota 78 darbeera. Viidiyoon miidiyaa hawaasummaa gubbaarra ture. Balaan kun erga uumameen booda namoonni olii gadi osoo fiiganii mul'atu. Rooyters akka gabaasetti namoonni hedduun mana magaalaa sana'a naannoo Baab'al Yemenitti kan argamu mana barumsaa tokko keessatti gargaarsa osoo fudhataa jiraniiti balaan kun kan uumame. Gargaarsi kennamaa ture immoo nama tokkoof $9 ture akka gabaasa Rooytersitti. Ministeeri dhimma biyya keessaa Yemen namoonni maallaqa sadaqaa qoodaa turan to'annoo jala ooluun qorannoon geggeeffamaa akka jiru himan. Magaalaa guddoo sanaa dabalatee kutaaleen biyyattii hedduu bara 2015 irraa kaasee to'annoo hidhattoota iyyuu jala jira. Dubbiima ministeera biyya keessaa akka himanitti balaa kanaaf sababni namoonni sadaqaa irraa turan aangawootaa wajjin qindoominaan hojjechuu dhabuu irraan kan ka'edha jedhan. Kanneen du'aniin alatti namoonni hedduu miidhamaniiru. Isaan keessaa namoonni 13 ala yaaddessaa keessa jiru jedhan ogeeyyiin fayyaa biyyatti. Warra du'an keessaa ijoollee fi dubartiin jiru jechuun qondaalli nageenya hidhattoota iyyuu tokko AFP'tti hime. Associated Press namoota yeroo balaan kun mudatee ijaan argan dubbisuun akka gabaasetti ammoo sababni balaa kanaa namoonni yeroo sadaqaa fudhachuuf walitti baay'atan isaan adda bittimsuuf qaamoleen nageenya hidhattoota hiyuut gara samiitti ol dhukaasuu eegalan. Rasaasni isaan namoota bittinneessuuf samiitti ol dhukaasan garuu sarara ibsaa rukutuun dhoohinsi mudate. Balaa ibiddaa sarara ibsaarraa ka'ee baqachuuf jecha namoonni walirratti kukkufuun namoonni 78 kan du'an. Balaan kun kan mudate yeroo soomni ramadaanaa xumuramuuf guyyoonni muraasni hafanittidha jechuun kan gabaase BBC'dha. Lola Sudaan keessatti guyyoota 6 yeroo jalqabee deemaa jiruun hanga ammaatti lakkoofsi namoota du'anii 300 caaluu dhaabbanni fayyaa addunyaa gabaase. Lola Sudaan keessatti guyyoota 6 yeroo jalqabee hordoffee aleellaa lafarraa fi qilleensarraa bakka kamii fi sa'aatii kamii akka dhufu hin beekamneen magaalaan guddoo biyyattii Kaartuum keessatti jireenyi yaaddoo ta'eera. Hakiimoonni illee namoota miidhaman wal'aanaa kan jiran yoom bakka kamii fi eessatti akka balaan irra ga'u waan hin beekneef yaaddoo keessa jiraachuu isaanii himaniiru. UNICEF Lola Sudaan keessatti geggeeffamaa jiruun daa'imman irratti miidhaan qaqqabaa jiraachuu gabaaseera. Amnesty International akka jedhatti ammoo waldhabdeen kun babal'achuun rakkina lammiilee nagaa naannoo Darfur keessa jiranii ammeessaa jira. Lola waraana Sudaanii fi humnoota deeggarsa saffisaa yookaan Rapid Support Force gartuu waraanaa gidduutti taasifamaa jiru guyyaa 6ffaaf itti fufee jira. Yeroo dhiyootti yaaliin dhukaasa dhaabuu caccabaa jira. Hospitaalonni magaalaa guddoo biyyattii Kaartuumii fi kutaalee biyyattii ollaa keessaa hanga dhibbeentaa 70 tajaajila ala ta'aniiru jedha gamtaan hakiimota. Lola kanaan namoonni 330 kan du'an yoo ta'u namoonni dhiha Darfurii fi kutaalee biyya biroo keessatti namoonni 3,200 siqan ammoo madaa'u isaanii dhaabbanni fayyaa addunyaa gabaasee jira. Daayireektarri olaanaa UNICEF Kaatriina Risilii ibsa kennaniin jeequmsi kun ijoollee biyyattii irratti miidhaama geessiseera jedhan. Lola kanaan yoo xiqqaate daa'imman 9 akka ajjeefaman kan hime yoo ta'u Kaartuum, Darfurii fi kaaba Kaardoofan keessatti lolitti ufee waan jiruuf daa'imman 50 ol madaa'u isaanii gabaafameera. Maatiin hedduun dhukaasa qaxxaamuraa kanaan qabamaniiru. Sababa lola kanaaf nyaanni, bishaanii fi qorichi dhumuu akka danda'u sodaataniiru. Maatiin 1,000 lakkaa'aman nageenya barbaaduuf mana isaanii keessatti ugguramanii jiru. Daa'imman manneen barnootaa fi hurtuuwwan kunuunsaa keessatti gaaddisa godhatanii osoo jiranii hospitaalota daa'immanii dhukaasitti dhiyaachaa dhufuun baqachuuf dirqaman. Akkasumas hospitaalonni buufataaleen fayyaa fi bu'uuraaleen misoomaa biroo miidhamuu yookaan barbadaa'u isaaniin kunuunsa barbaachisaa fi lubbuu baraaruu argachuu daangessuu akkasumas qoricha lola kanaan kunuunsa murteessaa lubbuu baraaruu daa'immanii tilmaaman 1,500 ta'an kanneen hanqina nyaataa cimaa barbaadaniif deeggarsa taasisuun akka hin danda'amne dhaabbanni fayyaa addunyaa kun beeksiseera jechuun kan gabaase Aljaziiraadha. Eeggan kabajamtoota daawwattoota waliif TV oduu sa'aatii kanaaf qabanne kan hangammaa turan guyyaa borii oduu biraatiin waayilii biraa keenya qabatee hanga isiniif dhiyaatutti hanga sittuu nagaan tura.